Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoon, Ameen. Qulqulluu Giyoorgis. Giyoorgis jechuun urjii ifa hidda wayinii aduu jechuudha. Hangafni wareegamtootaa Qulqulluun Giyoorgisii Amajji guyyaa 20 bara 277tti dhalate. Biyyi isaa Filisxeem yoo ta'u, maqaan ishee addaa Lidaa jedhama. Abbaan isaa Zeroonxos jedhama. Gurguddoota Lidaa keessaa muudamee jiraachaa ture. Haati isaa Toobistaa yookiin Aqleeshiyaa jedhamti. Maartaa fi Isiyaan obboloota isaa turan. Waggaa 10 yeroo guutu abbaan isaa waan jalaa du'eef qondaalli biraa amantaan isaa kiristaana ta'e mana isaatti fudhatee guddise. Humna waraanaanis isa leenjise. Qondaalli sunis Giyoorgisiin waggaa 20 yoo guutu mucaa isaa umuriin ishee waggaa 15 taate kaadhimee fi fuudhee waliin jiraatee biyya akka bulchu barbaadee ture. Yaada Waaqayyoo waan hin taaneef qondaaltichi du'aan boqote. Giyoorgisis gara Beerut deemee Beerutitti Diraagoniin waaqessaa ijoollee durbaa isaanii aarsaa isaaf dhiyeessaa warra turan humna fannoon Diraagoniin injifatee Biruktaayitiin du'a oolche. Uummata sana gara Waaqayyoon waaqeffachuutti deebisee galcheera. Mana amantaa lamas isaaniif ijaare. Gaafa gara Faarisitti Baabiloonitti yeroo deebi'u Diidiyaanos mootota torba walitti qabee waaqa argee 70 dhaabee osoo sagadiinii yoo argu inaaffaa amantaa waan qabuuf galma mootummaa isaaniitti seenee ani kiristaana Iyyasuus Kiristoositti nan amana jedhee. Isas eenyummaa isaa eega hubatee booda atimmaa kan keenyadha, biyyoota 10 irratti sin muuda, waaqa koo Appilooniin waaqessi jedheen. Qulqulluu Giyoorgisis muudamnii fi kennaan kee sumaaf haa ta'u, ani waaqa koo Iyyasuus Kiristoosiin hin ganu jedhe. Yeroo kanatti baay'ee aaree gidiraa itti jabeesse, inni garuu gantuu kana hangan qaanessutti lubbuu koo hin fudhatiin jechuun Waaqayyoon kadhate. Akka kadhates ta'eefi. Giyoorgisiin abbaa jabaa jabina amantii isaatiin gidiraa namaaf baachuun fudhachuun ulfaatu fudhatedha. Galanni Waaqayyoof, haadha isaa Durbee Maariyaamiif, ulfaataa fannoo isaaf haa ta'u hanga bara baraatti. Ameen. Waaqayyo eebbaa, araarsummaa, tolummaa Qulqullicha Giyoorgisiin gara keenyatti haa deebi'u, nutti haa araaramu. Ameen.